Hulattanyaan immoo tidaariin hin xaaffaxaa jedha. Ara baakkish. Laa ilaaha illallah. Wal bukkee xiqqat godhee kaasee. Maal kun? Gubaan yeroo kana baay'ee nutti jabaatee jira. Bishaanis torbee keessaa al tokko dhufuu jalqabe. Amma hamma maal gochuu jalqabne yeroo bishaan dhuftu akka keessummaati akka keessummaatti kabajnee buna dhugi deemi jechuu jalqabne amma. Ashamaa akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota Oro Show har'as viidiyoo ajaa'ibaa isinii qabadhee dhufeetan jira. Warreen chaanala kanaaf haarawaa taatan subscribe gochuudhaan maatii chaanala kanaa akka taatan kabajaan isin gaafanna gara viidiyoo. Shakkamaan to'annoo jala jira. Qarshii qabatee jira. Qabateera qarshii qabateera. Tole tole silaalaan jira tarkaanfii barbaachisu fudhadhu. Kottu kottu kottu. Maalan godhe? Bukkatti godhe bukkatti godhe. Kottu kottu kottu. Buukii keenya qabda amma. Buukii keessa hin qabinne. Buukiin keenya fidi. Hin qabdu buukii keenya. Anan bira anan bira hodhu kana fudhadhu. Eessa baasi. Suura qabdaa? Suura hin qabu hin qabu. Qabna miti suura isaa? Eessa baasi. Suura kiyyas qabdu. Suura kee qabna eessa maal tini atta isteepilarii qabna. Fidi birri. Dabtaafi. Dafi dafi. Kottu kottu. Hamma hamma gaa daninni bookii keenya maallaqa nu qabnu irra caalee jira. Hamma hamma maal godhuu jalqabani beektu yoo dhiira ta'e chiikotatti ergu chiikotni ittiin haasofti janajjantee buukii bansiifti jechaadha. Hin shawwadaminaa. Yaa ka rabbiin uumaan dhamaasee Ahaa. hiraar keetii biyyaa na baasee gafaan seeruma finna kaasee yaa ka Ahaa. rabbi cufaa facaasee sin jibbaatis hanga na jibbi dhugaa natis. Yoo imimmaan gogaa ta'e illee xiqqoo atu bishaan ofitti naqxee Hiriyaa dhabe moo qobaasaa akkana balleessu maal yaadeeti? Yookaan hiriyaa jaraatiin dhokadhaa jedheen viidiyoo al tokko hojjedheen. Baay'een si jaaladha jedhee yeroo meeqa sitti himee miti? Anis yeroo meeqa sitti himaa nama amalli isaa badaa malee natti hin tolu. Aan sa'aatii shaniinan turee galan bar manatti warra kiyyatti kanan galu. Si qoruu barbaadeni malee nama amala isaa gaariin barbaada. Sa'aatii shaniin kanan galu bar maskiidaan gala. Wii yeroo meeqa sitti himaa ani nama amala madaa malee hin jaaladhu. Anan maskiida deemuuf bar kophee tuufan. Jaalalli kee kan dhugaadhaati. Baay'ee tokko namatti tola. Dhiirotni dubartoota jedhuudhaaf homaa haasa'an hin dhabanu isiniin jedheen ture. Shamarroonni keenya xinnoo qulqullina irratti rakkina qabu jedhanii maal gootan beektan rifeensa bobaa keessan jalaa fi daabboo keessan irraa erga kaaftanii booddee shaambuudhaan qaama keessan dhiqattani. Morma keessan kanaa gadi shaambuudhaan dhiqattani. Fuula keessaniif hin ta'u fuula keessanitti bugurii baasa kana fuulatti akka hin dibanne qaama keessan garuu shaambuudhaan torbeetti takka dhiqachuun dirqama keessan. Yeroo tokko tokko yeroo nama wajjin haasoftan afaan keessan faa hin ajaa'a. Maal gootanii loomii fi ashaboo fiddanii kolgeetii xinnootti buutanii torbeetti takkaa borrooshtanii sirriitti bakka torbeetti takkaa isa guyyaa guyyaarra borrooshitan caalaa torbeetti takka kana gootan qulqullina keessan seeraan eeggadha. Xinnoo faaxeen hin ciincofti yeroo bultiif illee ilaallannu urgaan isaanii badaa ofitti nama hin buutoodhani shittoo birrii 500 400 bitatanii faa faa jettanii sinii galee. Hamma sa'a 24 birrii biyyumatti ergitan birrii biyyatti ergitan ofii keessaniif asii kaawwattanii uffata keessan qayyarattanii faa jedhaa dhiqadhaa dibadhaa idimee kanatti fayyadamaa faaxeewwan. Ijoolleen tokko tokko immoo nama hordofuun yeroo argatanii maalitti galu beektuu? Safuu cabsuutti galu. Dhiisaa dhiisaa isinii wayyo dhiisaa adaraa adaraa. Samoona kana gaa sooshaal miidiyaa irra raachuudhaaf Hayat Naasir dedeemaa jirani an kana irratti hooma tokko jedhuun barbaadu bareedaatti jirtu itti fufaa. Hulattanyaan immoo tidaariin hin xaaffaxaa jedha. Ara baakkish argiteetta hin xaaffaxa. Jira tuuliddii kana mikiraa akkamiidha makkaraa harta qoy. Argiteetta akka xaaffatu qoy. Nuuroo guddinatii kanaan. Dhuguma argiteettaati. Maal isaa xaafata amma maal isaa xaafata. Jarri keessa galan iyyuu rakkataa jiru. Hin fuudhinaa jechuu kootii miti immoo. Anatti hin deebisinaa booddee. ሰው ደብድቤ ሄጄ ወንድሞችን ታሰረው ሲፈቱ ነበረ። ስድስት ሰው አንዴ ደብድቤ ስድስቶቹን ሙያ ያለኛ ሙያ ያለኝ ስትል ሙያ አስተምረኛ። አትችለውም፣ አንተ አትችለውም። አንተ አንተ የምችለው እንዴ? Namni akkana akkana rukutamee hospitaala ciisee አሪፍ ነው። አይ አሪፍ ነው። ምንም አንልም። Maanni akkana ijoollee social media irra akkana yoo gadhiisan malee namaan ta'u moo achuma algaa irratti achuma beektanitti fixadhaa malee maal taatanii jaalalli social media irra dedeemu dhaabbataan ta'u isinii galee dhaabbataan ta'u ijoollee baay'ees arginee jirra hin gowwoominaa. Mamma dubarri nu moote surree kaaraa gittimitti goote. Nee mamma baay'ee koo moote sirrii kootu gitti margo moote. Oho. Eheehe. Eheehe. Immee mana hin jirtu mimmii malee mataan irra hin jiru wiigii malee. ሚሚ ምን መለምንቱ ምንም በቃ እኔ ምንም አላውቅም። በቃ ተወኝ እንደ በቃ ተወኝ። ሳንተ ደውለህልኝ የምና ብልብል አስሊ Dhugaa jedhe si dabalee kaasuu hin dandeenye. ወላሂ Min haasofee jiru. ወላሂ ጀ Dhugaa waaqa. An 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 doktorii si dabalee. ወላሂ ጀ Kunoo maskii gaafadhu. bilbil bilbil kaas Dhugaa rabbi si dabaleera. Bilbil kaas, okay? Ay, bilbil kaas yeroo biraafillee taanaan bilbil kaasif. Maskii jaarsa qabdi. Eh? Roomiin kun jaarsa qaba. Roomi jaarsi qabda. Kadhossi telloo jira. Maal jechuudha? Hin beektu ati. Jaarsi qabda. Eeyyee qaba. Roomi jaarsa qabda jettee gaafatti barsumaan. Dara ati duraan nama gaarii turte amma baddeessa dhiyeenya kana dhugaa rabbi. Bakka kadhuma kadhuma ergeeras ni daqiiqaa afur calu na eege. Eessa edda? Bakka ay bakka mangalaadha. Xiqqoo ture mangalaadha. Mammiidhaas manii hammaatee jira. Biloo fikirii koo jirta hin gaafadhe malee baruu fi ittiin hin jabne. Jechuun ijoollee biraatti carraa bal'isuuf gaafadhu malee yani ani kooti barbaada kooti ati biloo. Lillise. Illoo koo yaale lillise. Illoo koo yaale illoo yaale lillise. Kanaaf hin tole jetta. Kaniin hin tole jetta. Maaliin mucayyoo rabbi eebbise jedhe artisti Raachuun. Man seeti. Akkam galata bakka. Bakka. Eessa deemuu oddan? Hin danda'amu. Mati. Eessa? Ani barin Guys! Ijoollee Itoophiyaa jira hunda isaanii follow naa godhaa በጣም ነው የሚወዳችሁት። Araarsoon kiyya jira. Viidiyoon har'aaf qabannee dhufne kana fakkaata amma viidiyoo kabiraatiin walitti deebinutti Oro Show. Bye!